hin yaadame tokko karaa fuula feesbuukiitiin kan nu dhaqqabedha. Innis karaa hiriyootasiitiin mucayyoon tun lootee jirtii tamimaan jedhanii kan isaan nu maxxansan fuula feesbuuk irratti. Keessaa nadhee yeroo gaafannu obboleeyyan keenya kunneenis wanti isaan ifa nu godhanii waan kana infoormeeshinii gahaa isaan nuuf kennanillee hin jiru. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan ilmaan Oromoo idil addunyaarra jiraattan hundi keessanu. Ilmaan Oromoo iyyaafannoo isin bira dhufne kunoo mucattiin teennaa ganduma keenya biyya Dubaay jiraatti. Biyya keessatti ilma Oromoo wayii gama dhiiraa wal janajjananii wal fuudhuudhaaf walii galanii inni biyyaa sun immoo biyyarratti tabiraa fuudha. Isiin tun immoo akkuma bilbilallee cufattee feesbuukii websaayitii garaagaraa fayyadamtu cufattee gariin lubbuunduu jedhanii warra himantu jira. Warri achi immoo himuu sodaatanii yoo himan waroo wal fixa jedhanii diqqoo lafaa maraa jiranii immoo warri biyya keessaa warra gurbaatiin hidhan wal guuranii biyyatti akka malee wal fixaa jiranii. Mucattii teenna horii isii irraa fuutee ati gabiraa irraa fuutee akkana gootee lubbuu mi'a aduutu jedhanii warri biyyaa fitnaa gugurdaa keessa wal naqaa jiran. Mee sagalee illee isin dhageessisaa sagalee mucattii asii dhaamattee illee isin dhageessisaa kan barbaachisaa jiru illee isin dhageessisaa maqaa isii illee bakka isii illee waan isin taatee sagalee kana dhageeffattanii walit deebina hanga gara sagalee darbinuutu taateen kun waan ulfaataadha. Obboleeyyan kiyya kabajamuuf jaalatamu mucattiin shamara akkana bareeddu kun taasirratti agartan kun rakkoon kun lubbuun jiraatu isin namni galiin of ajjeeftee jedhaa jiran maali jennaan. Dhiira biyya keessaa abdatanii horii ofiitti kennanii borutti galee waliin gammada borutti galee waliin qananiyaa maallaqa ofiitti ergattee maallaqa isiitiin tabiraa fuudhee hojjan intalli tun xiinsa muraan nagan taatu haga sadarkaa of ajjeesitti ga'uu dandeettii jechaadha. Rakkoon isiirra ga'e kun ulfaataadha. Obboleeyyan kiyyaa haala salphaatti ilaaluu hin dandeenyu. Amma wanni godhuu dandeenyu mucattiin lubbuun jirti immoo duuteedha. Amma namoonni baay'een harka caalu mucattiin duute jedhanii kan haasa'aa jiranii of ajjeeftee kaarabaa qabattee of ajjeeftee yookaan elektirikii qabattee of ajjeeftee jedhanii haasa'amaa jira. Wanna kana adda baafannuuf sirriitti hubachuuf sooshaal miidiyaan humna qaba. Isin viidiyoo kana laayik gootanii sheer gootanii bakkoota garaagaraatti yoo facaaftan mucattii kana argachuu dandeenya. Bal'innaan mucattiin buleettiin yookaan bal'innaan waan isii kan haasofte qabdi. Sagalee kana dhageeffannee walitti dachaanaa gara sagalee isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ilmaan Oromoo addunyaa kanarratti argamtan hundi keessanuyyuu baga nagaa jiraattan isiniin jedha. Obboleewwan kiyya mucayyoon suuraa isii asirratti argitantun Tamiimaa Simbira Tukee Ittisoo jedhamti. Yookaan maqaa paaspoortiisii Tamiimaa Kadir Taqaqaa jedhamti. Dhalattuu godina Arsii Lixaa aanaa gada basaasaa ganda xiyyoo seemmaati. Akkuma nama kamiyyuu hojjadhee of jijjiiree maatii kootis jijjiira kan jettu isin kan biyyarraa isin baate. Torban kana keessa haaluma kanaan osoo hojjechaa jirtu torban kana keessa wanti hin yaadamne tokko karaa fuula feesbuukiitiin kan nu dhaqqabedha. Innis karaa hiriyoota isiitiin mucayyoon tun lootee jirti tamimaan jedhanii kan isaan nu maxxansan fuula feesbuuk irratti. Keessaa nadhee yeroo gaafannu obboleeyyan keenya kunneenis wanti isaan ifa nu godhanii waan kana infoormeeshinii gahaa isaan nuuf kennanillee hin jiru. Eessatti duute akkamitti duute iddoo kam jirtanii eessa jirtanii yeroo jennee gaafannu wanti isaan nuuf kennanii fi infoormeeshinii kubsaa wanti isaan nu laatan tokkos hin jiru. Maatiin waan kana dhaga'ee infoormeeshinii kana waan dhaga'anii gadda guddaa keessa seenanii yaaddoo hamaa fi jeequmsa keessa jiran maatiinis jedha. Ni beektanii maatii hundi keessanuyyuu namni biyya oolmaa jirtanii keessaafuu warri Dubaay kana keessa jirtan micoo kana namni beektanis tahee itti dhiyeenya namni qabdanis tahee suuraa isii kana sheerri godhuudhaan akka nu bira dhaabattanis ni jedha. Akkasumas infoormeeshinii dabalataa yoo qabaattan karaa lakkoofsa kana asirratti isin maxxanfamu kanaan qunnamaa isin ni jedha. Ammas naannoo mucayyoon jirtu kana nuti hin beeknu eessa akka isin jirtu. Dubaay keessa jiraachuu malee Dubaay keessa naannoo kam akka isin jirtus hin beeknu. Obboleewwan keenya kan poostii godhan kana gaafachuufis hanga yaaletti wanti isaan nuuf himan hin jiru. Sodaannee mucayyoon poostii gootee ani hin sodaadha hin beeku jettee waan nu dhoksitee jirtuuf namni beektan yoo jiraattan akka karaa kanaan nu qunnamtanii nu beeksistan isin hin jedha. Kuuwwan immoo sheer godhuudhaan akka nu bira dhaabattan isin hin jedha. Obboleeyyan akira maatiinis baay'ee waan jeeqamaa jiruuf nu wajjin dhaabadha isin hin jedha. Obboleewwan tiyya gaafa akkuma humna sagalee obboleetti kana dhageeffattanii obboleeyyan kiyya kabajamuuf jaalatamoo baga dhageeffattan isin hin jedha. Akkasitti bakka agartanitti nu iyyaati iyyaafannoodhaan nama kana barbaannee irra ga'uu qabnaa isin hin jedha. Nama kana barbaannee irra ga'uu qabnaa nu gargaaraa nu bira dhaabbadha intalli akkana jirti sun ta'amu akkana suuraa na bira agartan kun isii kana isiin tun akkanatti dhabamtee warri biyyaallee fitnaa gugurdaa irra wal geessaa jira. Endoom dabalataa namni biraayyuu wal fixuu deema dubbiin tagumaa ta'uu deemti wal fixiinsa jabatu deemaa jira biyya keessaallee.
asilnya kasih dalam tebar baca jelas ini jalan aku sambil bilang gubar resmi mata sini ini negara misalnya jelas ini negara wasapi kia ti namun ni agar tanah pun nama ti untuk tajurnya kima sini jalan beli yang kia lubu sih hawar aru internetan aku kau ni gus ini aku angkau sagan hero ani sagan ira beranjitnya mama itu orang sagan hero mas sagan ira bernama ni takat ti maru fimir ina ira jatani kilo misalnya sini akan jadi dalam si kokan umat amara kasamaran ini latunya rezeki kan tahu itu lah sagale heromani sagale dira baran kana fu tokoyo rabdan kan rabdan jecho miti tokoyo wad rabdan kabira heroma rabdan jecho miti bakka fe dani takagari jira chulan detani akan tan inta ina dam sakoti obeliyan kiya sagale mjetti kana dage fadda video kana like ko tani share ko tani barbacho akka tifu sinin jira galato ma ora bula